Kan keenya Baacaa Borcaati. Obbo Baacaa Borcaadha. Mee eessa dhalattan? Godina Qaancaa Aanaa Qaachaa Ganda Qalacaa. Mee gara dhimma filannootti isin deebinaa paartiin keessan maali maqaan isaa? Paarlamaaf mancaa caffee. Mallattoon isin filannoo bakka buutanoo? Caacaa. Bifa kamiin duulana filadhaa gaggeessu teessan? Bifa wacaa. Bakka kamitti duulana filadhaa gaggeessan? Bakka Barcaa. Warri isin nu filata jettanii isin amantanoo? Warra mirgaa Cuuccaa. Bakki isin itti qaadhimamtanii duulana filadhaa itti gaggeessu deemtan yookaan buufanni filannoo keessanii? Buufata filannoo Qacacaa. Yoo filatamtan maal misoomsuuf yaaddan? Qircaa fi Qacaa. Bu'aan isaa hoo? Qocqocaa. Qocqocaa. Okay. Gaafa filannoo injifattanoo ummataaf maal raabsatan? Ficaa. Bifa kamiin raabsatan? Bifa qicaqicaa. Gara guddina keessanitti dabarra obbo Baacaa Borcaa. Guddinni keessan maal fakkaata? Akka qocaa. Dhukkubni tokkoon qabamtan jechuus dhageenyee jirra. Dhukkuba akkamiitiin qabamtan? Barraan caaqaachaa fi qamaachaa. Dhugaatii ammayyaatis ni dhugdan jechuu dhageenye dhugaatii isin dhuydanoo? Coocaa. Hayyee dhugaatiin aadaa ta'u wanni isin gaafa akka aadaatti isin dhuydanoo? Hojjaa balaancaa. Mana barumsaa kamitti barattan? Alanfatanancaa. Amala keessanoo amala mana barumsaatti isin qabdan? Caa. Qubeen isin barattanoo? Abaacaa. Hayyee ogummaa addaatis ni qabdan jechuu dhageenya. Ogummaan addaa isin qabdanoo? Bobboca. Bobboca jettanii hayyee badhaasafamtanii beektanii? Waancaa. Geeba jechuu keessanii fooliidhaas ni jaalattan. Foolii akkam jaalattan? Ciincaa. Ciincaa. Ajaa'iba afaan tokko jechuudha. Haaluma kanaanu mee huccuun isin uffachuu jaalattanoo? Carqii miicaa. Hayyeega obbo Baacaa Borcaadhaa asitti dhuftanii duula filannoo keessaniitiif akkasumas istuudiyoo keenyatti waa'ee keessanii affeeramtanii nu kabajanii dhufuu keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jenna. Dhaamsi isin dhumarra qabdanoo? Nu filadhaa guyyaa mircaa. Dhumarratti wanni isin dhaammattan yoo jiraatte? Asitti nu affeeruu keessaniif galanna keessan tumuuti.